Dhaamsan dabarsanii miidiyaa hordofuun hayyuu kenna, xiinxalaa siyaasaa, goota Oromoo, abbaa qabsoo Oromoo Jawaar jala deemuun waan inni jedhu ni raawwannaami. Waan Jawaar irra deemu aggaamamu kamuu dura dhaabannaami. Kanaaf anin gabaabsaa wal dhageennee yoo asii kaane sagalee tokkoon akka wal beeknu sanitti gara bakka dhufneetti deebinaa jeequmsa tokko malee. Kanaami yoo diqqaan keenya dubbatu dhagayuumi, yoo guddaan keenya dubbatu dhagayuumi, yoo diqqaan dubbatu diqqa guddaan taa'ee dhagayuumi akkas. Kanaaf sa'atii kamittiyyuu waamichi sabaan jiraanna taanaan karaa adda addaatiin quba wal qabaan, dhaamsa adda addaatiin walii dabarsina. Waan saba keenyaa irratti, waan dantaa uummata Oromoo tuquu irratti yeroo kamiyyuu hin jilbiiffannu, gad hin Qeerroon qarreen yeroo kamittiyyuu qophii ta'uu qabna. Qophiin teenna rasaasaa miti. Rasaasni keenna intarneetii keenna, jawaarii keenna, sagalee keenna. Akkuma Haacaaluun jedhe, namni ibidda beeku daaraa argee na haaree jedhe. Walumaa gala jechuudha. Kanaafuu wanni nu barbaachisu tokkummaan keenna akka jirutti arginellee arginuun kee arguun keenna kanumaa jechuudha. Kanaafuu gizee kamiyyuu wal jala deemuudhaan, wal quba qabaachuudhaan, osoo sabaaf sabalammii tokkollee hin tunne, osoo amantaa nama kamiituu hin tunne, osoo qabeenya nama kamiituu hin tunne, qabeenya mootummaallee osoo hin tunne, qabeenya nama dhuunfaallee osoo hin tunne, qabsoo keennatti karaa nagayaatiin itti deebinee Finfinnee bu'uura qabsoo teennaati. Kanaafuyyuu hanga isiin labsamtu hanga ofirraa baafnu qabna. Dantaa keennarra garuu hin dhufan taanaan akkuma kaleessaa san rasaasa wayyaaneetiiyyuu kennine san ammallee rasaasaaf qoma keenya kennuun dirqama keenya.